Furmaata isanis rakkoo deebisuuf yeroo gabaabduu nurraa fudhatti. Furmaateen gaafa nama ishee cinaa jiru gaafa dhabde, akka Jawaadee dhabdetti, gaafa nama ishee cinaa jiru gizee dhabde, gaafa san isinis warri comment gootaniif gaafa san booyuu ta'e yookaan sitii location naa ergi. Group isaan fakkii isaan wajjin jirtu account san hunda block niin godha, hin yaadin. Account si harkaa fuudhan niin beeka. Isan hunda martuu isaatu block nan godha. Hack nagayaatiin qaba. Hack godhee block nan godha. Ati group taan keessatti naa ergi location yookaan state ati jirtu. Ani yeroo gabaabduu keessatti dhufee rakkina ate seeqaa san dhiigaan afaanii tufsiisuu ta'a. Siraa'u Jawaadeen karaa qabatee ilmaan siitiis maammeen bakka kaayee fiduu baannaan Islaamos biraan fida yaadaan jiru hojiiniin isaan agarsiisa. Waan takka yaadin. Ani gabaabduu dhaamsaan sii dhaamu location keenatti erginaan daawwannoonnis daawwattootni kee tokkoon isaanii waa siin godhan. Dhugaan siin nam tokko waa si godhuu hin danda'u. Karaa qabattee warri baafate silaa baafate yaanuu harkiseetiin fidee kimiya dura laala isii teessee kokkobaltu maammee fi warra isii wajjin ta'e isa wajjin deemu laala. Egaa akkuma beektan baallama isinii seennee turre, waadaa ajaa'ibaa akka kimiya baatu, furmaateenis na harkaa hin baatuun isin jee ture, hin amanne. Egaa sokondii isiin itti baatu, haala isiin itti baatu hunda himnee turree, Sheek Jamiilis dhaamsa hedduu dhaamsatee jira, dhaamsa ergatee. Egaa amma furmaateen akka isin beektan naallee amanuu baattan channel kiyya keessatti haasaweetiin ture. Channel furmaatee seenaa laala, akkatti isiin lama lamaan booyaa jirtu. Hojii nagayaa ganaa isii garsiisna, coraaf boochiisiin. Ganaa lafee isii takka takkatti hiiknee fannisnee isin garsiisuu teenya. Yoo saree nyaachisiin foon seenutu. Akkanan laala, asirratti maxxansinee gidaara kanarratti saree gubbaa finnee nyaachisnee isin garsiisa. Isin galee. Egaa Kimiyaas irra gammachuu guddoon na jira. Sheek Jamiilis gammachuu isaa keessa waa hedduu qaqqallee fi obaasnee waan addaa jira. Hatta keessattuu nama hedduu jira, maqaa isin hin dha'u. Hojiin hiikeetiin isin garsiisa. Warra isii akkasitti furmaatee jala qabee rifeensa isii kimii akkas godhe tokkoon keessan hin baatan. Ammaan isin kimiya comment keessatti arrabsitan yookaan furmaatee comment keessatti deeggartanii baga akkas goote jettan, furmaatee waan isinirra ga'u ta'u arra hojiin isii hiikeetiin isin garsiisu ta'a. Yookaan nama isii waliin jire waliin ture ani tokkoo isaanii dhiisuuf hin teenyu jechuudha. Egaa kimiyaas hanga garaan isii gammadu ani garaan koon gammadu. Egaa kimiyaa akka hedduutti miidhaa turanii, qoonqoos dhorkanii, rooba caama keessa ciibsanii, waan hedduu isirra ga'ee jira. Rifeensaa mee namni namarraa dhalate waan fadhe balleessu akkamitti isaan waan hojii akkanaa irratti hojjetan hin baatan, wallaahi billaahi. Egaa nuti nama rifeensarraa akkanatti Oromoo ta'ee irraa ni ciranii yookaan roorroo dira tana irra geessii hin amanne. Nuti namni nuti beeknu qabsoo Oromoo keessatti Ifenesh qofa beekna. Qannoo qofa miidhanii akkasitti, keessattuu gaafa Wayyaanee akkas godhan qabsoo Oromoo waan isin qabsoo Oromootiif qabsooyte. Mee isin hangam takka yaaddan, warri isii daawwatee comment isii keessatti deeggarsa waan kanaa qabu? Egaa intala Oromoo isin gisee akkas taate hangam garaan isin gammada? Egaa an akka nama tokkotti furmaateen dhiisu. Imimmaan sii lameen buuste san 10 10 godheetiin irraa buusu. Garaan nun gammadu miti. Ammaas itti aansee warra isii wajjin kimiya qoonqoo dhorkee beeleysee rakkoo dila tana isirra gee hin baatan dhugumaan isin. Keessattuu maammee tokko faa caalaa. Wanni na cinqee yookaan na rakkise caalaa haa maatii fakkeef maatii manaa kiyyaati jedhee yookaan haadha ilmaan kiyyaati yookaan warra kooti ja'a, inni ilma namaa ta'ee akkamitti furmaatee waliin maammee waliin dhaabbatee roorroo dila sana daangaa tana geesse irra ga'a. Silaahu Jawaadee kararraa meessinee jirra, yaadnu Jawaadee isa xiqquma dhaabbanneeti karaa qabsiisna, hanga hafe keessaa ni darbina, hin yaadina. Eegaa ani caalaa atiis dhugaan si hima. Haadha mana kiyyaa yookaan maatii tiyya jettee akkas hojjatte sirriitti si wajjin haasofna. Maammee faa keessattuu laal libii ijaatiin akka isii finne sanitti kimiya baasne isaas fuunee cinaa keenyee kimiyaa teessu. Inni kimiya cinatti farkuu malee waan takka nagartan. Dhugaa ani ammoo baalamaan isin seena. Waan qabatama qabu malee isin wajjin haasawaan jiru miti. Isaa wajjin taa'u isaan keessaa fuuneeti if bira finnee isin garsiisuu ta'e. Maaliif namni namatti akka roorrise gonkumaa hin ba'u dhugaan isin hima. Egaa keessattuu maammeen kun fakkiif haati ilmoo dhalte takka ilmoo isii arguu ni barbaaddi. Ilmoo ishee irraa dhokaysee beeleysee rakkisee ilmaanuu waan irra hojjete hin beeynaan ilaa ammaa dhugaan isin hima. Ishee Jameel hojiin waa hunda hiikneeti ijoollees hanga roorrifamte sittiin himaa naan je'e. Sanirra dhaabbannee caalaan dhaabbatee gizee itti koflu yookaan seeqo'e dantaa dhabinsa haadha mana isaati roorroo jila sanarra geesse gizee ga'u baay'ee garaa kana namarte hedduu takka irraa dhukkubsadhe dhugaan isin hima. Egaa kimiya an amma ummata kana laal akkasitti dhiisneeti sittiin deebi'a maaliifi sii jechaan dhufe amma boqonnaa fudhadhu yeroo muraasaaf gammadi rakkoon qabu ilmaan keetis wal si garsiisna irraa siif hin kafala. Amma wanni jirtu yookaan sitii location naa ergi. Group isaan fakkii isaan wajjin jirtu akka wanti isan hunda block niin godha hin yaadin. Akka wanti si harkaa fuudhan niin beeka. Isan hunda martuu isaatu block nan godha. Haakii nagayaatiin qaba hack godhee block nan godha. Ati group taan keessatti naa ergi location yookaan state ati jirtu. Ani yeroo gabaabduu keessatti dhufee rakkina asii baruu dadhabe. Ilmaan Oromoo ta'anii isii daawwatee dibbee ishee tumaa jiran. Ishee fi warra ishee jala deemu hunda ani formaatatti sii godhuuf rakkina kee kana sii jechaan dhufe. Kimiya. Waan takka hin yaadin. An sirrittiin ummata kana dagaataqee keessattuu waan mee xiqqoo sirroorrisee dhagee ilmaan keetis miidhaa ture sirrittiin isarraayis dalaga. Hin yaadin waan takka waan takka. Amma wanni hin dabaladhu. Egaa dhufaatiin an dhufe keessaa Sheekh Jamiiluu naa dhaamee ture qaama irraa dhiqanii huccuu sirraanis jijjiiran naan jedhee ture. Takkittii tanaaf isiniin galatoonfadha. Miitaniis dhugaan isinii himaa galata namaa hin balleessanii garuu miidhaa harka harkaa kafalaa jette Oromoon. Saniifuu nuti ni kafallaa kimiya. Anaa fi Sheekh Jamiil na wajjin deemu sirritti ilaala. Inni ni taa'u jira. Na jira. Sirrittiin isin wajjin hojjannee akka isin kokkofaltanii maraattan yoo nuti isin hin godhin. Maammeen takkaan boonye akkatti booyannaa isa barsiisa. Dhugaan seeqaa san dhiigaan afaanii tufsiisuu ta'a. Silaa'uu jawaadeen karaa qabate ilmaan siitiis maammeen bakka kaayee fiduu baannaan silaa'uu biraan fida yaadaan jiru hojiiniin isaan garsiisa. Waan takka hin yaadin. Ani gabaabduu dhaamsaan sii dhaamu location keenatti erginaan yeroo muraasa keessa Sheekh Jamiil waan hunda ni qopheessaa karaa akkaataan si dhufuu yaa waan si barbaachisu waan rakkina kee furmaata qabu nuti dabaala keetii si duuba jirra waan si barbaachisu martuu isaatu an qophii Sheekh Jamiilis wannoo ni dhagaa qophii lanu martuu isaa. State text naa godhi ni beekta group keenya irratti accountiis waan hunda hin himu eenyu godhaa waa hunda fuulduraaf feenu ni himnaa feenu ni himnu garuu rakkina sirra jiru nuti furmaatatti godhu rakkoo deebisuuf yeroo gabaabduu nurraa fudhatti furmaateen gaafa nama ishee jira ishee cinaa jiru gaafa dhabde akka jawaadee dhabdetti gaafa nama ishee cinaa jiru gizee dhabde gaafa san isinis warri comment gootaniif gaafa san booyuu ta'e jiru. Nan seeqaa nan koflaa fuula kan koo gaafaan isin garsiisuu dhufa. Isiin dhugaa seeteetii dibbee warri comment tumuuf katabee tumi ciirii feetu waan feete godhi jiru kana warri ishee wajjin tume baafate laal isii furmaata itti fakkaatte. Egaa warri ishii wajjin dibbee tumaa ture akka maammee caalaa silaa'uu kaan karaa qabatee jira. Dhugaa arkiteeti amma akka namni isii cinaan jirre lama lama naaf booyaa jirti. Yaa boo lama lama wallaahi isin jeemi waan takka siin godhu. Hanga kimya beelayte beela'uu qabda. Hormaate atii fi warri si jala deemu martuun isaaniitu. Roobaa fi caama keessa taa'uu qabdan. Isii lafatti hiitanii yoo nuti isin hin fannisin arguuf teessan. Abbuma fadheewu ani abbaan fadhe isaan tuqee. Egaa xixxuun teessanuu kimiirra dabarraan ishee Jamiil kunnoo naa hima. Egaa nuti duraanuu kimiitti himnee turre akkaataa isheen itti qabamtu, sa'aatii isheen itti qabamtu, akkaataa isheen itti baatu, sa'aatiin itti baatu, yeroo nuti dhufnite. Amma yeroo ati nan baafadhaa jettee magaalaa tana keessaa boochu Oromoo waarree naa godha. Oromoon kalee kimiya itti kofalte arrasii yoo sitti hin koflen maal naan jedhee jiishee Jamiil. Dhugaan seen maaliifi sirriitti nagayaan si dagna maaliifi furmaate nan ba'aa yoo jettee si marsinee jirra. Hulaa mana keetii jala jiraadhu mala Sheekh Jamiil nama ergee mana keessa si jiraachuu mala nuti. Maaliif beekte? Teessee naan booche. Natti himaniitiin ni boochee dhageetuu bar hofleetiin furmaatee ni boochii maal boocha? Gammachuu teetii booyi wayi. Kimiya sirraa kafalachuun gammachuu fiduu qabda maaliifi egaa atii kimiya hin geenye kimiya akkas godhuun naa si garsiisa akka nama godhan. Si galee furmaate. Egaa ilmaan siitiis furattee ilmaan kooti jettee gisee haasoytu. Caalaan sanii dhaabbatee ni seeqaa ni gammadaa maammeela ni beektame haalli addunyaa kun achi garagalee asii garagala. Egaa godoo gizee namaa qotan gaffageessitee hin qotin jaan atii keessa kutaa. Kutte gaarraa furmaateetiif dhugaan si himaa waan takka godhuu hin dandeessu furmaatee. Har'a gaa kimiyaa dheengadda ni boochee har'a isii gammachuu maaliif hoflaa fi gammachuu isiin sirraa kafalattu waan hedduu jira. Egaa kimiyaas ta'ee isiin har'a ilmaan isii ni fudhatti. Hin yaadin ilmaan isii ati haalatti taatee yoo ati siirii itti hiitee hin beekan dhugaan si hima. Ilmaan isii san fudhachuun waan hedduun nan mul'ata waan badduu ati hojii hin taane hojjechaa jiran fakkaata furmaate. Ati garuu nan booyaa jettee yeroo akkasitti imimaan lama lamaan naa gadhiistu waan hin fakkaanne fakkeeffadhu dhugaan si hima. Namni waan takka yoo kijibees kijiba san dhugaa fakkeessa. Ati bar kijibuma dhugarraa fagoo naa booyaa jirta. Maal daa tanaasuu ofirraa gaggaba kaa nan gaggabeetii achi gubbattis maxxanfadhu kaa sin jedhe. Daawwannoonnis daawwattootni kee tokkoon isaanii waa sin godhan. Dhugaan si hima. Nam tokko waa si godhuu hin danda'u. Karaa qabattee warri baafate silaa baafate anuu harkiseetiin fidee kimiya dura laala isii teessee kokkobaltu maammee fi warra isii wajjin dee isa wajjin deemu laala guyyaa san itti kofalma. Ati maal ta'uu deemte? Ilmaan keetii isin baafatan hin sodaatin. Nan baafadhaa. Tee gizee boochus ilmaan kun keetii miti ilmaan namaatiif boochee ilmaan keetii booyi. Maal jette Oromoon gubattee nagarree dhamalaan taphatta jaanii ati ganaa gubatta maal taate daaraan naa taphadhu jaan laal daaraan naa taphattee gaafa dhamalli dhugaa si dhufe guggaasanii laal akkana sirra kakaayee si gubee laal akkatti. Maal namni nama gubaa miti. Gubeetiin si garsiisa.